Kan biyya naan tolu koobilii dhokkaa qarshiin kiisiin jiru gatiin nyaataa olkaa shiroonis qaalee shunkurtiin akkasii humna namaa qofaa biyya natti rakkasii. Yaa Rabbii dubbadhu dhugaanoo si bira nu gaafachuuf deemu qilleensatti gibira. Ee gubanne bannee bannee yaa jamaa baranoo fuudha dhiisuun dirqama fudhee galee korota nyaachisamoo torban booda boroorran kaachisamoo shunkurtii qullubbii injiruu taanan dubbii ashaboo zayitii jettee mataanayitii. Ee gubanne bannee bannee yaa jamaa baranoo fuudha dhiisuun dirqama fudhee galee korota nyaachisamoo torban booda boroorran kaachisamoo durbi durii dhagaatti daakuu dafatti isheen irraa kubbaa miillaa taphatti bakkee turtii dafteen galtuu manatti yoo barbaaddes muudii sitti qabatti. Ee gubanne gubannee gubanne qabbaneessuutti ittuu caalchifanne akka nama ijoollummaan baranne hojii dhabne shiboo ibsaa qabanne. Ee gubanne gubannee gubanne. Gubachuu qofaaree hin ciincoofne malee. Bara inni kaan konkolaataa bira saasaa bira dhaabatee gommaatti jijjiirutti nuun bilbila keenyatti iskiriinii jijjiiruu dadhabnee halkan nuu ciccira. Muummee yoo uummataa kan nuun barbaanne baasii mootummaa miti yookaan mana barumsaa mootummaa yookaan hospitaala mootummaa barbaanne miti hojii mootummaa barbaanne. Amma qaala'insa jireenyaan kan wal qabatu an jechuudha. Ijoollee durbaa taasisuu dhiiseera. Achumatti isaan beektu jaallatu obboloonni keenya. Ani immoo harki koo erga kiisii koo seenee waa fuudhee baran qabu. Akka jechuun harka kootta balaa ishee fi kanuma keessa waa galaan jiru isaa adda naa bahuu dideera. Amma durba fakkeenyaan isinii kaasa. Amma durbii ani birrii kee hin barbaadu. Oomaa tokko sirraa hin barbaadu jaalala kee dufaan barbaada durboonni jedhani 1960moota keessa du'an warra ammaa jechuudha. Yooti sin jaalladha ittiin jette anillee baay'ee si jaalladhaa siin jedhu. Yooti si yaadeeraa ittiin jette anillee baay'ee si yaadeeraa siin jedhu. Yooti immoo birriin si ergatte anillee baay'een si ergaa siin jennaani surree miillaan baafadha silatti seessaan ba'a miti. Chaayinaa hoyi yaa Chaayina chiikii birriin jaallanne naa hojjedhu mee bara si'anaa kana noo gubadhe. Amma dhaloota si'anaa kun dhiiraaf durbaaf kanaa kanaan qabu amma gubanneerra yaa sabaa. Dhaloota shaamaa cheerchii irraa sigaaraa qabsiifatu. Dhaloota buuka akkaawuntii dhiisee feesbuuk akkaawuntii baratu. Dhaloota nama shawwaduuf biiraa qodaa soofitti naqatu. Dhaloota mana barumsaa kaampaasii dhaqeetu aayidiin baafatiin chiikii baafatu. Dhaloota akkasii wajjin jira. Amma keessumaa bee immoo yaa sabaa otuu ijoollee keessan fakkeenya wangeelarraan barsiisin maqaa wangeelarraan itti moggaasina. Amma nama Iyyoob jedhamu faatu kan isin dhibu. Amma boqqolloon bishaatutti faataa hin eeggatu. Iyyoobidha maqaan isaa. Kanaafi fakkeenya wangeelarraa dura barsiisaa maqaatu maqaa wangeelarraatu itti moggaasin. Amma Phexros faa nama jedhamtu kiisii nama lixa. Amma kun kilaashii waliin gadhuu reeffa hin ta'u. Sirrachuu qaba. Amma ijoolleen tokko tokko immoo jiru kan araadummaatti fakkaatee waa meeqa godhan. Akkas jedhu maal jedhu seetan? Akka carraa ta'ee safarri keenya teelegiraamii yeroo baay'ee fayyadamna teelegiraamii. Akka carraa ta'ee ijoolleen safara keenya mana barumsaa irraa narcaatii yeroo baay'ee fayyadamna chaatii. Keessumaa binneen beennu nuunoo birii gaafa qormaataa fayyadamna googilii. Gaafa barsiisaan barsiisu nuun okii goonaa. Gaafa qormaataa ijoollee irraa koppii goonaa. Gaafa laayibireerii deeman nuun bakkee taphannaa akkasitti muudii namatti qabannaa. Amma kun ofitti qabachuudha moo namatti qabachuudha? Muudii akkasii qabachuurraa mudhii ofii qabatanii iddoo jiran dhaabbachuu wayya. Amma maal baa godhu seetan? Sanbataa cheerchii dhaqanii waaqaaf of kennanii galu. Gaafa deebinu immoo of guuruu jalqabu cheerchiidha. Amma kun gaarii miti. Amma gubanneerra garatti deemnus wallaanne nama hidhame beektu hin hidhamne. Amma namni harki isaa akkeetti hidhame beektu. Hiikkachuu hin danda'u nuun akkeetti hin hidhamne. Amma harki koo kun hidhaadha. Hidhaadha. Amma yoo hin akkeene ni hiikamu. Amma akkas taanee irra manu. Amma kun immoo hiikamuu qaba. Qaama kooti sababii ta'eef hiikamuu qaba. Na kuni yoo hiikame gaariidha. Amma Waaqayyo yaa sabaa deebi'aa. Gara kootti deebi'aa jedhe Waaqayyo akka ittiin qubasaa qabe. Innan keenya immoo deebites deebii dhiistes dhiisi pa. Kana kan Afrikaa hin toluu inni hin jedhuufi kanaaf. Amma waa tokkotu immoo jira. Chaayinaan injiineroota waggaatti miliyoonii 3 oomishtee uummataaf dhiyeessiti. Afrikaan immoo paasterootaaf tajaajilaa miliyoonii 10 uummataaf dhiyeessi. Amma Waaqayyo kunis ilaalcha kennuu galuu qaba. Kan nuun amma nuun dhiyeessinu waaqaaf kuni ilaalcha kennuu galuu qaba. An biyya kana keessatti illee waan hedduu ta'eera kan isin dhibu. Ilkaan koo itti dhabeera. Waan baay'ee itti dhabeera. Kana irratti mucaa tokkoon ispoonsera gaafachuuf jedhee muuziqaa wayii taphadhee fi xiqqoo isheen irraa jedhaaf namni bira geessanis argitanis mee irraa itti naa hima akkas jedha muuziqichi. Anoo miskiina sumunii qabu sumaaf naa gama. Kottuu na fudhu toleen si jedha mucaa jaagama. Baay'een si jaalla onneen kiyyayyuu fudhu kan keeti jaallatamtuu koo kabajamtuu koo mucaa bilgeeti. Oh my God, chapstickii dibattee astoofrillaa rifeensa ishee filattee. Oh my God, qalbii kan koo naattee astoofrillaa gurdii minii uffattee. Oh my God, ishee argeerraa taabatee isheen boroo natti naannesinaan isheen ijaa natti mirmirsinaan isheen fuula natti naannesinaan isheen ijaa natti mirmirsinaan. Nama dhugaa, nama dhugaa, nama dhugaa. Aniin kolfu isheen haqasaatu kolfaaf hin tolu kan cabaatu. Kanaaf an sirbeef akka isheen ispoonsera naa taatu. Yaa sabaa, yaa uummataa, yaa dhaloota si'anaa dhaamsa hin dhaloota dhufuuf qabu. Nuun iyyuu gubanneerraati. Yaa dhaloota dhufuuf hin dhufina. Kana dhaamsi koo galatooma.